التقت شنطة بقلبها فيها جتة مقطعة، في ناس عم تتداول عم بيقولوا ديجيتال. أنا اللي بعرفه جتة وأثيوبية. لو شو ما كانت جنسية معيب اللي صاير. هيدي الجرايم بنشوفها كنا بالأفلام الرعب، مش على أرض الواقع. صرنا نحن ببلد بمنطقة. ويني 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 يا رب يا رب يا رب ميقا تكنت دمتي دبم ميقا تكنت دمتي shamarran Itoophiyaa sadii akka shunkurtiititti karattafanii qaqqalanii shaanxaa keessa godhanii qoshaashatti gatan. Gurri namaa kana gurri namaa akkamitti dhagaa ijoollee. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ yaa waaqayyooti yadaraa kee araara keetiin nu yaadadhu. Egaa shamaa harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabaja bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kooti. Viidiyoo kanas isinii qabaa jiru miira hamaa keessa seeneen jira dhugaa dubbachuudhaa fi bakka miirri kiyya qaamni kiyya of na wallaalee gaafa viidiyoo kana dhaga'u jalqaba sobansee garuu viidiyoo hedduun argaa ture. Innaa ani yeroo baay'ee gola madaamii keessa hojjechuun mana madaamii hojjechuun kontiraata hojjechuun tokko akka waan tuffiititti kan ilaalanii koottuu ba'i aganaan hojjetta koottuu ba'i akkasiin hojjetta jedhanii nama gorsan baay'ee isaaniitu jira. Egaa obboleewwan har'aa akka shunkurtiititti kakkarattafamanii gatamanii rufatti shaanxaa keessa godhamanii qoshaashatti gataman kun akkuma keenya haati isaanii maatiin isaanii intalli keenya ijoolleen keenya biyyoota arabaa keessa jiru jedhanii abdatanii eeggatu. Garuu isaan carraan isaanii immoo carraa qaamni isaanii isaaba horiitiin qalamee akka shunkurtiitti karattafamanii qoshaashatti gatamuu ta'ee jira jechuudha. Innaa haalli kunis kan argame Peeruutii keessatti jechuudha. Peeruutii keessatti wanti kun kan argame amma qorannoon adda addaa adeemsifamaa jira. Reeffumni yookaan immoo inni ijoolleen qaamni isaanii qalamee argame kunis mana yaalaa galamee jira. Haa ta'u namoonni tokko odeeffannoon tokko kan argaa jiru kan kana godhe ijoolluma Itoophiyaatii kan jedhantu jira. Ijoollee wajjin ijaazaa mana tokkotti galan. Egaa hordoftoota kiyya wanti beekuu qabdan kun ijoollee kontiraata jirtuun ani wanti dhaamsa ani isinii qabu ijoolleen kontiraata hojjechaa jirtan. Birrii 1000 birrii 500 odoo madaamii 500 isinii kaffalte tamasgeen jedhaati ishuma fudhadhaati adabadhaati kontiraatuma san hojjedhaa faayidaa guddaa argattu yoo itti beektanii birriitti fayyadamuu beektanii xiqqaatu gara guddaatti nama jijjiira malee guddaa gara guddaatti nama jijjiiruu hin danda'u. Kanaaf jechuudha viidiyoo tokko isinii qoodee jira guyyaa kaleessaa jechuudha mana kontiraataatii hin ba'inaa kan jedhu jechuudha. Ani waa malee obboloota koo mana kontiraataatii hin ba'inaa manni kontiraata warqiidha. Intalli mana kontiraata hojjetattu warqiidha. Tokkoffaa maqaan ishee hin badu. Lammaffaa kan hojjettu kanan bitadhaa nyaata garaan bitadhaa kiraa manaan kaffaladha hin jettu. Birrii ishee harkatti qabattee waan argatte yoo itti beekteetti fayyadamte waa guddaa sii godha. Garuu gaafa ala baate tokkoffaa qaama kee irratti abbaan fedhe taphatee shintibeetii godhuu danda'a. Kan immoo eenyuunillee seerri kamiyyuu si gaafachuu hin danda'u nama sitti taphatu san kassasuu hin dandeessu. Sababa maaliitiif? Sababa hiqaamaa hin qabneef, sababa waraqata hin qabneef ofiifuu gara seeraa godhatte ofiifuu hidhaatti of gatta. Nama biraan adabsiisatti ofii adabamta waan ta'eef inni kun rakkoo guddaadha. Inni itti aanu hojiidhaa dhabuutu jira jechuudha. Gaafa hojii dhabdee mana teechuu namarratti hamaa hojjetta. Isheen si biraa hojjettee hiriyyaan kee si biraa hojjettee maallaqa yoo guduuffattee argite ishii sin balleessuuf yaadda. Egaa obboleewwan kiyya ammasitti akka shunkurtiitti karattafaman kana godhe ijoolluma teenya ijoollee mana tokkotti wajjiin galanidha jechuudha. Egaa odeeffannoo tokko nan qaba kanaan dura warroonni ijoollee baay'een kan yaadattan yoo ta'e obboleettiin keenya takka biyyi ishii dhalattu qancarreeti. Kan ishiin hojjette immoo Kuwait keessa jechuudha. Barichisaa garuu turee jira. Innaa isheen tun kan hojjettu baddee ala keessa hojjetti.
ergaa waggaa sadii moo waggaa lama xumurtee gara biyyaa deebi'uuf yeroo jettutti birrii Kuwaitii kan waggaa sadii guutumatti gara biyyaa odoon ergin harkatti qabattee turte. Birrii san qabattee galuuf yeroo jettutti hiriyoota ijaazaa wajjin teechu ijoolleen Filiippiinidha. Ijoollee ijaazaa wajjin teechu sanitti birrii kana isaaf fuulduratti lakkoofte. Yeroo kana ijoolleen kun birrii kana karaatti irraa harkaa fudhatan yaadanii jechuudha. Yaadanii maal godhanii juusii akkuma nama ishii jaalatee wayititti juusii bakkaalaa deemanii bitanii dhufanii juusii san birciqqootti naqanii kan obboleettii keenyaa kana garuu qoricha itti godhanii jechuudha. Mucayyoon tun juusii kana yeroo dhugdu maatii isheetitti himteerti boruun dhufa jettee maatiin qophaa'anii eegaa jiru jechuudha. Innaa galgaluma san bariisan gara biyyaatti galti beekaa. Gara biyyaatti galti galgaluma san juusii san dhugdee mucayyoo san achumatti duutee ijoolleen birratti fudhatanii ishee achitti gatanii badani. Kunis jira jechuudha. Obboleewwan keeyyaa kanas akkan odeeffannoo garaagaraa argadhetti jechuudha. Kaa dhugaa ta'ee soba ta'een beeku agamma marmaraa guddaarra jiru garuu wantoonni tokko tokko kan ba'aa jiru arabdootaa miti kan kana godhee ijoolleen arabdootaa miti kan ajjeese ijoolluma teenyatu kan wajjin mana ijaazaa taa'antu kana godhee kan jedhanidha jechuudha. Inna ani godhan hin jedhu jechuudha. Ijoolleen ijaazaa gizee xafashanii gizee maallaqa dhabanii isaan kunniin immoo waan gaarii biraa hojjetatanii jedhanii ani akkamittan akkana ta'a jedhanii aarisaniin gochuu danda'u. Kana yookaan immoo isaan yoo baallagaan dhiira wajjin yoo akka barbaadan ta'an tunniin immoo bakka sanitti hin argamnu nuti kaayyoo qabna jedhanii yoo didaan boru galanii maqaa nu balleessuu nuti akkana taanee jiraachaa jirra boru gaafa biyya galle garuu maqaa nu nyaatu jedhanii akkana gochuu danda'u jedhee tanan ani kana yaadu jechuudha. Ijoollee baay'een amma ijoolleen ala hojjetan tokko tokko jechuudha. Maal godhu seetanii zeegaa biraa biyyoota garaagaraa kanatti akka waan heerumanitti qaama isaanii gurgurachaa ijoolleen dhiiraa sun kiraa manaarraa kaffalu saniin booda ofii isaaniitii akka barbaadan ta'u jechuudha. Inna kan akkana ta'us ijoollee baay'eetu jira. Kanaaf ijoollee hundaan jenneen kanaaf adaraa keessan ijoolleen mana koontiraataa jirtan kottee keechan mana kontiraatatii baasuu innan badee ala hojjedha jechuu karoora baduu an akka mataa kootti sammuu keechan keessa hin fidina jedhee sanas hin godhu. Sababiin isaa wanti akka mana koontiraataa warqiin hin jiru. Wanti akka mana madaami warqii si godhu hin jiru. Ani waleen teessan mana madaami tan hojjechaara jechuudha. Mana madaami tan waa baay'ee baradhes waa baay'ee baradhe yoo dandeessan jechuudha. Gola madaamitti waayif madaami teessan bilbila sinii eeyyamtee waayifa sinii eeyyamtee akka barbaadanti bilbila kan qabatta yoo ta'e yuutuubii banadhaati yuutuubii guddifadhaa jechuudha isin fayyada. Yuutuubii immoo namni hojjetu dubbii danda'uu qabdu akkasumas immoo waan garaagaraa sirriitti hojjechuu qabdu jechuudha. Bilxii ta'uu qabdu qaruutii ta'uu qabdu tooftaa ittiin hojjettan beekuu qabdu saniin booda banadhaati hojjedha jechuudha. Kanarraa kanallee ala ba'ee tanan 2000 hojjedha. Doolaara 500 hojjedha. Doolaara 300 hojjedha. Birii Saa'udii 3000 hojjedha. Dubaay 2500 2700 hojjetatanii abjoota sun abjuu ta'ee hafa jechuudha. 1000 santu irra faayidaa isinii qaba. Inni gubbaarra deemu suni keechanuu kan 1000tti argattan tanas fudhatee isinirraa deema waan ta'eef jechuudha. Kanas isin jedha hordoftoota keenya ijoollee lubbuun isaanii darbe immoo waaqayyoon lubbuu isaanii haa maaru. Ana baay'ee surur na jedhee waan ta'eef wanta akkana waaqayyoon namatti fidinii namarraa haa qabu. Baay'ee ulfaata namni kan du'anirra kan karattafa namtu baay'ee namatti ulfaata dhugaa waaqayyoo jechuudha.